Dhala akka tiyyaati naaf isiin wal faamnaa ani isiin kana goote jeetillee hin sodaadhu naaf isiin dhala akka oliiti harkaan dhuftus if biraan jiraanii afaan hin dhuftus biraan jiraanii. Takki tokkichaan isaa dhaamu takkittiin isaa dhaamu yoo lubbuu isaa jibbee hin jiraadhuu magaalaa tana keessa ka jiru taate intala saniis wajji jiraatee Na tumee na cabaqee askarri harka lubbuudhaan fiigee baafadhe uummata Isin lamaanuu akka hin agarre tasaabii ni beektan makiinaa tasaabii amma voolvoon voolvoon ayiluksii irra baatetti jedhee siif micoo isin irra hin beekni. Qabeetiin Abdii Mustafa geessee Abdii Mustafaa akka fuudhu godhe. Maaliif? Duniyaa too Dhiiratti himannuu afaan wallaa jirte maaliif hoo Dilasa wayi waatteeti yaa obboleettii arra booda ittiin deemu khalaas khalaas arra booda ittiin deemu dhiifama naa godhi dhiifama naa godhi jette wayi waattee wayi jogsiina akkanatti facaasee harkaa beekte yaa jogsiina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattoota fi hordoftoota qaqqaalii gaggaarii kan biyya keessaa kan biyya alaa kan fagoo kan dhiyoo salaamtaan ta'e to'anni irraa burqite bakka jirtanitti isin haa geessu isin jecha har'aas deebine deebine wanni deebineen waan ajaa'ibaa waan ajaa'ibaa waan nama kofalchiisne itti kofallu nuti immoo. Lukkuun osuma haatuuti ablee ifiin qaltu godaa baastee jaan. Tamaam. Kanaafuu har'aas Kadhachaa osoo jirru osoo itti himaa jirru ilmi namaa kun walle yoo dhuubanii itti naqan fudhatana fakkaata naan galle. Biiftuun arrallee qooma dhawatti. Arrallee qooma dhawatti. Najjaash. Awoo yaa obboleeso dhiira nuti akkuma dhiiratti himannuu afaan wallaa jirte maaliif hoo dilasa wayi waatteeti yaa obboleettii arra booda ittiin deemu khalaas khalaas arra booda ittiin deemu dhiifama naa godhi dhiifama naa godhi jette wayi waattee wayi waattee akkasitti amma as deebite takkitti akkanatti kabala jeetiin seelee Dirqitti irraa if qabee seelee irraa if qabee seelee akkasitti isin ceetee dhuftee na qabattee araba na tumsiistee jetti. Ammoon deemteeti ammaas biiftuu bira dhaqxee seelee barra maal jettee ni beektaa Oromoon duraan dhufte dhiira dhalaan ergite du'an sodaattuu jette Oromoon. Kanaaf yaa qaalii namaa, yaa miskiina, yaa rakkataa akkiniin siin jeeti. Duniyaan isin lamaanuu akka hin agarre tasaabii ni beektan makiinaa tasaabii ammaa voolvoon voolvoon ayiluksii irra baatetti seelee siif micoo isin irra hin beeyniiti seelee khasaaraa boodin hin mudiniiti karaa irraa meeqammaa yaan isin jeeti. Deemtee maas abdii fin geessaa bakki dhiiruttiin si geessaa fi jettaan yaa baabaa kiyya. Amma guyyaa lamaan kana keessatti waan sirra bu'u taa'u. Seelee amma qilleensa addunyaa irra jirta. Dheengadde egaa si tumteeti ammaas ilma Oromooti. Foon kiyyaa lafee kiyya diina ittiin dhiisu jettee seelee isaan harkaa si fuute. Inumaatu jette jogsiina akkanatti facaasee harkaa bee jette. Yaa Joosiinaa, Joosiinaa keenya amma booda egaa facaastee harkaan beeniiti. Seelee isaan isin cufaase walirra hin naqiniiti. Wanni isin jechuu barbaannu ati ammaan tana isiin sirraa rifatteeti harka diinaa irraa si fuutee kan rabbi si baase deemsin jetti. Seelee ammoo as deebitee ati seelee isumaa'uu taadiidee godhutaaf isumaa'uu zaachaa keessaaf yaa Najjaash kiyya qaalii atiin kun miskiinaa. Micoon tunis miskiina. Micoomoon fuutee rakkoo keessa naqinnaa siin jee. Kanaaf yaa obboleessa kiyya. Aanan kana giyaan mi'aawa jette beekta. Sigalee aanan kana giyaan mi'aawa jette Oromoon. Kanaafuu aanan yoo kana giyaa kun si dide sigalee kana giyaa kun yoo si dide sigalee ka si kaayaniitu sii ta'a. Kanaafuu ta'e asumarra dhaabna. Biiftuu yaa obboleettii lubbuutii irraan jaaladha. Namni si tuqe diina kiyya agartuu ija tiyyaati. Yaa obboleettii qaanfadhu. Qaanfadhu har'a asumaan jenna boruu asumaan jenna qaanfadhu. Ammoon har'a booda har'a booda seele duniyaa bakka ati jirtutti balloon yoo sitti hin finne inni nu namaa miti yoo. Balloo kanaa waa hin deemaa yoo inni bakka ati jirtu si fidu baate balluma kanaatu waliin waliin nama fixuu deemaa waan ajaa'ibsitu. Tamam. Balloo shoo. Agarteemi akka isiin taatiitti godhu jirtu. Ee mucaan furdaan guddaan san selee akkana joosiinaan nama kana dafa caasee selee ee nama dubee san selee ee arraas wanni jechaa jiru dhageessan. Ee qilleensa irratti ee daawwattoota hordoftoota kiyya ani abdii niin fuussaa niin fuussaa inaaduma sitiin horii kiyyatti gad naqee fuussaa ja'a selee aboo yoo feete ati fuudhi. Ati fuudhi. Jaartiin qabdaami lammaeffadhu. Wallee filima gaa abdi jetteeti atitu fuudhuuf deemaan se'a akka gizee jala seentee wajji haasoftanitti naan galle dubbiin teessan. Kanaaf yaa balloo shoo ati nama haqaati seelee nama dhalaa Kottaa fuudhaa jee nama afeeru. Nama gaarii. Aboo nutis nun laala kaani fuunaati. Eega dhalaa si bira guuttee seelee namatti afeerte. Nutis nun laala kaani fuuna booyiti. Adeero akkiniin jeeti. Atis waan addaa keessa jirta. Bal'oo dafi ibidda kana dhaamsi. Abdi barbaadiiti mana galchi. Yookiin kan harka keessaa qabdaa siin jaanis. Seelee kanaaf duniyaa duniyaa tub yaa obboleettii yaa dumaashitii rabbi si haa gargaaruti. Abdi osoo akka dheengadda fatiyaan arra boru osoo jettu seelee baar nikaa godhatee isii agarsiisetti osoo sin agarsiisne seelee osoo aduu sitti dhiine seelee kan hirriba irraa bayyanadhu. Wanni gootu akka illee hin jirtu. Sanaan ta keessa beektu. Bakka micoon tun jirtu seelee balloo yoo si keessa baate balloo kana balloo kanaatu wayiin deema. Isa kana keessa waa jiraa seelee dafii osoo ooltee hin bulle ani dhaamsa gama kiyyaati. Osoo ooltee hin bulle micoon ammallee dhaadachu jirti. Ammallee seelee duniyaa miti wannummaan feesan haa guutuu jetti bar. Seelee isii anaaf sababa kiyyaaf mucaa akkana goote inaada isiitiif abdii fuudhuun qabaadha isiin wanni isin jettu. Kanaaf inaanni kun hedduu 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 takka seelee ee qaxara nama cabsa. Bakka hin yaadne keessa si naqa. Bakka hin taane keessa si naqa. Kana waan ta'eef duniyaa osoo dhaabbattu deemu. Teessu kee jaarsa kee barbaaddadhu. Harka qabadhu mana galfadhu. Achi booda selee waan si barbaade waan isa booda isa booda deddeemu selee ee wali qabdeeti keesha kaattee qumaama ganneexa. Amma sagaraa keessa ganneexa. Yoo taran goone selee asaantii hud amma diineen maal naan jee jee. Atis akkanatti dhiiga bootees akka fatiyaa daran. Ilmaan facaaste shaarrabba cootees. Osoo achi hin geenye fatiyaanoo osoo arra boru arra boru arra boru osoo jettuuti seelee akhiratti seelee ee baar fuudhe jennaan ee maal gooti gaa eega sareen dutte eega sa waraabessa qote sareen dutte maal gooti galaana qote hoomacha hin qaqqabatin jette oromoon kanaaf ani wanni inni sii dhaamu seelee ammaan osoo ooltee hin bulle seelee ee geelee tee fatiyaa waan sii mudate agarte balloon haa galatoomu ilillii jalaa hin ari'aa jedhe haa ari'u ilillis haa ari'u fatiyaan baar kophaa sii qabatte haa wajjin jiraattu jedhe haa galatoomu yoo kanarra daleede balloo yoo kanarra daleede nuti si cina jirra bi'ayyi xariiqa karaa fedheenu seelee si cina jirra tokko illee maqaa keessa kaasuu hin danda'u akkasumatti Dhiifama wajji. Guyyaan wal jala ga'ee jira. Naafeetis ballama waliin qabnu. Sole haadha mana keetii akkan kara manaa si deebisu. Kana waadaa si galeetiin jira. Waadaa waa daawwattoota keenyaafis galeetiin jira. Kanaaf ati nama gaarii nama miskiina. Nama osoo manni kee keessa duwwaa namaaf si galee fidaa boo. Kanaafuu ati hedduu takka garaa na nyaatte dhiifamaas naa godha. Seelee dhiifamaas naa godhi dhiifamaas naa godha daawwattoota kiyya. Kanaafuu akkanaa miti ani gaa beekta haaluma haa xiqqishoo ni jiraanni. Kanuma kanaatu ilaa asiin gee malee kanaas irraa jidduu hin tolcha inshaallah akka lammada hin deebine wanni kana rabbi hojii jidduu ni fida jeetin abdii qaba inshaallah rabbi wajjin isinis du'aa godha akka rabbiin na gargaare duma jaartii haadha manaa balloo shoo mana deebisuu inshaallah rabbi wajjin du'aa naa godha akkasumatti komantii jala naa barreessaa kana kanuma na komattanii fi seelee kana himattanii fi kana simattanii jidduu seelee Kanaaf inshaallah balloo guyyaa wal jala ga'ee jira atis qophaa'ee siin jaa inshaallah rabbi wajjin haati saadha mana keetii mana si deebisneeti manni kee duraan amma dukkana ture amma akka inshaallah si ifu si goona. Kanaafuu atis hin fuudhin nutti nutti hin fuudhin kanaaf ta'e haadha mana kee haadha mana keetii manatti si deebsaati nutti hin fuudhin atis balaa biraa nutti barbaadin jechuu kiyya. Kana waan ta'eef yaa duniyaa gaalli siin ka'e yoo daftee hin dhaqqabne seelee arraa fi boru osoo hin jenne ooltee osoo hin bulle yoo haateef dhaqqabde ahlu wasaalan san dabirraan immoo akkuma fatiyatti eega waraabeessa kute sareen dutuun maal faayidaa qaba anti yeroo maratti hin dhiifadheetti wallahi rabbi marra dhiifatte maashaallah wallahi fatiyaan bar miskiina nama miskiina leela beekta akkasii kan laalee inshaallah akkuma balloon jeesanitti Baarii fi ilillii wal lolchiisee inshaallah rabbiin kara takka addaa qabee baar kara malataa haa deebisu inshaallah akaraas du'aa itti goona inni irraanfannu jechuu kiyya. Balloo balloo show ani wanni isin jiru mucaa kana wanni beeytan mucaa kan ni beeyta najaashii kan ni beeyta saahiba kee na fakkaata. Micoo sana bakka irraa fidi seelee bakka irraa fidi ammaa hoo waan gootu yoo duniyaa fi fatihaallee hin geessine waan gootu nuti si bira dhufna anaa fi birra oroo tv si bira dhufna nu fuutee mana micoo sanii nu geessita micoo san adabattee ni teessa moo hin teessu jennaan yoo adabadhee hin taa'u taate garteemi ee Maaliif amma ibsisinuu biyyaa dhufteemi bishaan biyya kanaatu waan hin dhandhaminiif bishaan biyya kanaatu osoo hin dhandhamin osoo hin dalagadhaa hin yaadin seelee jaarsa namaa irratti xallee taate irra xalaan xalte. Kanaafuu nageemaani hidhaa geessinee karaa biyyasii akka galtu goona kun rakkoon qabu yoo karaa nagayaa barbaadde. Yoo karaa nagayaa haa barbaaddu taate micoon Abdi harka irraa kaaftee mush dhaaduu osoo hin taane osoo fi dhaaduu hin taane osoo illihii isiitiif hin fuudha osoo hin taane heeruma osoo hin taane seelee karaa nagayaatiin as deebitee akka waan isin jettu walumaan laallee achi booda nuti waan duniyaan jennu seelee nuti beeka. Yoo isin ka hayyamtee hayyama fudhattee seelee eewoo jalaan dhaabbadha naa isin hidhinaa seelee nagayaan hin dalagadha abdiis harka irraa kaase mana kara mana isaa haa galu yoo keetu taate karaa nagayaati. Achi booda immoo Najjaash seelee funyaan lafa riineeti seelee waan kaa duniyaa irraa qabu hijaa duniyaa irraa qabu kanaan keessa ba'uu deemu seelee san isa gaafanna. Ammaa hoo isaa fi abdii harka wal keessaa qaba kaatanii seelee waan duniyaan isaan gootee kaa duniyaa hijaa irraa ba'uu deeman sana akkasitti gatteessinee heeraan gaafanna. Heera dinnaan immoo seeraaf dhiyeessina jechuu kiyya. Tamam. Najaashiin eega dabachuu eegditi. Ati immoo najaashiin kalee gizee kisi waywaattu. Gizee kisi waywaattu. Yaa obboleeyyan kiyya akka cirriqaa si qabanii hele lafa si riganii yaa obboleessoo xarra jettee boochee dachiin iftumtee narraa baasi duniyaa tee rabbii jee narraa baasi jettee akkasii waywaatte. Arra immoo afaan kamiin as deebite seele silaa ani amma booda dhalaa fi dhalaan jiru qabeetiin hin kabalaa'u amma booda akka dhiiratti firaan ol kaa'u. Oo qaanfadhu. Hay dhalaa qopheessiteef maas duniyaafis. Bakka isiin hoteela daleeydutti hin geessee fi berbereedhaan dhukkee irraa kaaseeti. Ifimtaa gowwaa. Sodaata. Namni bar waan godhu deemu tokko hin himu bar. Keessaafuu miidiyaarra as baatee himtaa. Gama keessaan illee silaa jetteen wayyaadha. As baatee miidiyaa irratti. Arabaa miti osoo waan fedhe bitte an namiif dubarraa deebi'u miti akkaan onnadhee ittiin sharafu na godhu jirti an abdi hin dhiisuun arraas borus ta'e naguma hin dhiisu jirti. Ammaa akka dhiiratti hin firaasa dhorka. Sele amma booda isin kabaju ee na gaaddee akka sana goote osoo karaa deemu jiru na qabdee askara na dirtee yaa obboleesso maa akkas wayi baadduba ee fagaattuma yoo xiqqisho boksiin akkana qaqas godhanima ol si darban kareedha achi keessa silaa guyyaa san aboo waan feetisan fidi silaa jetteeni namni illee gaa gurbaan kun muratee jiraati ibboo hin deebu jaa beeke ammoo hin xarraqee Silaa qofa of ilaalte. Ofirra gadhiisu ooltuu na fakkaata. Ofirra gadhiisu ooltuu na fakkaata. Seelee kofoota sana haaree deebi ilaaliiti. Seelee jiituma goggoyduudha ilaali. Achi as deebi. Seelee micoo miskiintitti hin dararin rakkoo keessa hin naqin. Rakkata if wajjin rakkoo keessa hin naqin micoo. Micoon nagayaan haa jiraattu. Amma yaa bal'oo show ati akkaan siin jee kana yoo goone irra as aana na fakkaata. Anaa fi ati Birraa Oro TV siin jee sile nu yaamiiti wajjin micoo sana bira dheeyne micoo sana walumaanuu afaan sii barree nagee isiitiin sile akka nagayaan jiraattu goone yoo nagayaan jiraachuun feenu immoo kara biyya isii haadha abbaan situ yaadanii jiranii isaan bira taa deebtu karaa gabaaba kun duniyaanis nagayaan haa teessu achi booda dhalaa jaarsa namaa ijaan laaltu sile waan goonu tartiiba tartiiba gooneema yakka isiin qabdus lafa keenya qopheessineef waan cufaamu haa itti uffatanii nuti itti fufne jechuu kiyya. Ammoon gama dhiiratti na deebi'a. Dhiirtuun dhiirtuun sareedha. Dhiirtuun sareedha. Maaliif yoo keettan taate takkittii mana keessaa qabdanu seelee takkaa seelee akka hiriyyaatitti gammaddee jiraattee hin beektu. Osoo guyyuu kanumatti si wajjin seelee dafka buufattuuti seelee osoo takkaa gatteessee akka hiriyyaatitti hafuura hin baafatin seelee mana namaa nu wajjin dalagaa nu wajjin dadhabee osoo hin jenne baha bu'ii meeqa keessa nu wajjin dabartee arraa xiqisho waa xiqisho mataa ol qabannaan selee fuune fuudheenne karaa alaa oriina. Aboon aalelni isinitti haa bu'u dhiira. Dhiira yaman keessaa fuune aalelni isinitti haa bu'u. Nagayaan jiraadha. Dhiira dhiisaa takkitti wajji qabdan hafuura baafachiisa. Takkitti qabdan hafuura baafachiisa mee. Takkaatu gammaddeen beektu isin jala teessee. Wallahi takkaa gammaddeetu hin beektu takkaa nagayaan jiraatteetu hin beektu. Osoo isiinuun isiinuu osoo isiinuu akka isirraa dhabdee seelee kaf taatee jirtuuti ta biraa inumaatu ala barbaaddan. Ol deebi'aa kara mana keessaniitti if laalaa xiqqisho moggaa keessan lamaan laalaati seelee nagayaan jiraadha. Ilmaan keessan guddifadha. Nadhoon quufte ta heeruma dhabde biyyatti Yaman dhuftee heerumte. Ka fuudha dhabe biyyatti Yaman dhufee fuudha. Kana waan ta'eef kun aadiidha waan rakkoo qabaatee miti. Kanaaf Har'aaf asumatti isinirraa dhaabbanna hanga viidiyoo biraatiin walitti dachaanu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.